Kun sagalee bilisummaa Oromooti. Sagaleen bilisummaa Oromoo dambalii gabaabaa meetir baandii 19 kiiloo heerzii 15,420 irratti jimaataa fi dilbata galgala sa'aatii 8 hanga sa'aatii 8 walakkaatti afaan Oromootiin roobii ammoo galgala sa'aatii 8 hanga sa'aatii 9tti afaan Oromoo fi qophiilee dabarsuu amma jalqaba. Kun sagalee bilisummaa Oromooti. Ashama akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota keenya nagaan keenya kabajaa bakka jirtan cufatti sinaa dhaqqabu jecha sagantaa irraa keessatti qophiilee qabannee dhiyaanne wal duraa duubasaa isin beeksisna. Jalqabbii sagantaa keenyaa aga xumuraatti keessummeessuun kan isin faana turu Anayyaantu Bulchaati. Jalqaba kan isiniif dhiyaatu oduudha. Dararaan hidhattoota mootummaan Oromoota Karrayyuu irratti raawwatamu ammallee itti fufee jira. Miseensa tuuta gadaa michillee warra waraanni mootummaa dhiyeenya reebichaa maa irratti geessise baay'eedha. Walumaagala Karrayyuun har'as miidhama ulfaataa jalatti argama. Kana irratti gabaasaa qabnu oduuttaansinee isin biraan geenya. Xumura irratti ammoo gaaffiif deebii waadaa miidiyaan haala yeroo irratti obbo Ibsaa Faayisaa waliin taasise yuutuubii miidiyichaa irraa kan arganne kutaa jalqabaa gama keessaniin geenya. Jalqabarraa haga xumuraatti akka nu faana taatan kabajaan isin afeeraa amma gara oduutti isin ceesisna. Akkam jirtan dhaggeeffattoota keenya oduu yeroo kanaa qabnu isin dhageechisna. Oduu yeroo kanaa kan isin dhageechisu ani Shumburaa Odaati. Waraanni mootummaa Bilxiginnaa godina Shaggar Lixaa keessatti yakka uummata nagaa irratti raawwachuu itti fufe. Uummata nagaa qe'eetti dhaqee gooluu fi miidhaa adda addaaf saaxiluu hojii kan godhate. Waraanni mootummaa Bilxiginnaa godina Shaggar Lixaa ona midaaqanyii keessatti yakkoota adda addaa kan akka saamichaa, reebicha, manneen qonnaan bulaa barbadeessuu, qabeenya waldoota amantaa mancaasuu fi qabeenya uummataa saamuu bal'inaan raawwachuu maddeen oduu gabaasaniiru. Keessumaa ona midaaqanyi ganda garadoo jedhamu keessatti bitootessa 26 haga bitootessa 30 2023tti guyyoota 4f yakkoonni olitti tarrifaman kunneen uummata nagaa irratti raawwatamuu hubachiisu maddeen kun. Haluma kanaan qabeenyi waldaa Makaana Yesuus hedduu kan saamaman hoggaa ta'u soolaara kiboordii fi teessoo 500 ol caccabsaniiru. Bifuma wal fakkaatuun waldaa muluu Wangeel jala ammoo qabeenya waldichaa saamuu soolaara kiboordii fi teessoo hedduu gadi guuranii caccabsaniiru. Manneen uummataa humnaan seenanii midhaan kan guurratan yoo ta'u obbo Garramuu Irrafuu jalaa midhaan kuntaala 80 ol saamaniiru. Obbo Baqqalaa Bulbulaa irraa mana gubanii midhaan kuntaala 40 ol jalaa fudhataniiru. Obbo Shallamaa Buttullee mana irraa gubanii midhaan kuntaala 25 ol duraa fudhataniiru. Guyyoota afran kana keessatti midhaan uummataa kuntaala 350 ol ta'u saamuudhaan magaala Oonamidaatti akka fe'atan maddeen gabaasaniiru. Kana malees horiin uummataa 700 ol caalan fudhachuuf kan walitti qaban yoo ta'u hanga ammaatti 40 ol kan ta'an ammoo qalanii akka nyaatan eerameera. Dukkaana obbo Leencoo Naggasaa keessaa mi'a qarshii 120 olitti shallagamu saamaniiru. Dukkaana obbo Kabbadaa Garramuu irrattis saamicha gaggeessaniin mi'a qarshii 90 ol baasu fudhataniiru. Dukkaana obbo Lalisaa Shuumii keessatti mi'a qarshii 120 olitti herreegamu fudhataniiru. Mankuusaa Shiishoos gubanii kan barbadeessan yoo ta'u manguddoo ganna 70 obbo Garramuu faanaa irratti reebicha ulfaataa raawwatanii miidhaan jabaan akka irra ga'an maddeen kunneen ifoomsaniiru. Tokkummaan hawaasa Oromoo biyya Kaanaadaa haleellaa itti fufiinsan hawaasa Oromoo Karrayyuu irratti raawwatamaa jiru balaaleffate. Miidhaa hawaasa Oromoo Karrayyuu muddataa jiru ilaalchisuun ibsa kan baase tokkummaan hawaasa Oromoo biyya Kaanaadaa haleellaa itti fufiinsan hawaasa Oromoo Karrayyuu irratti raawwatamaa jiru cimsee balaaleffateera.
haleellaa dhiyeenya humni milishaa Amaaraa hawaasa kana irratti raawwateen miseensi jila gadaa Michillee duguuggaa waggaa tokkoon dura tuuta gadaa Karrayyuu irratti raawwatame irratti lubbuun oolan hawaas maatoo booraa ajjeeffamuu yaadachiisuun tibbana ammoo humnoonni mootummaa qe'ee abbootii gadaa Ona Fantaallee bakka Karraa jedhamutti argamu weeraranii miidhaa garaagaraa hawaasicha irraan qaqqabsiisuu addeessaniiru. Gocha humnoonni mootummaa raawwatan kanaan horsiise bultoota nagaan qe'ee isaanii jiraatan reebicha hamaan saamichii fi hidhaan kan isaan irratti raawwatame ta'uu fi meeshaan ittiin of tiksanis humnaan irraa hiikamuun balaaf akka saaxilaman godhamu ibsa kanaan hawaasni Oromoo Kanaadaa ifa godhee jira. Hawaasni Karrayyuu duguuggaa muddee 2021 humnoota mootummaatiin hogganoota gadaa isaanii irratti raawwatameef osoo haqa hin argatin itti fufiinsan haleellaa marsaa biraa keessummeessaa jira. Har'as nagaan qe'ee jiraachuuf hin dandeenye jedheera ibsi hawaasa Oromoo Kanaadaa kun. Hawaasni kun waraana bilisummaa Oromoo of keessa dhoksitaniitu jedhamuun qaama mootummaan dararamaa jiru. Gama biraatiin humnoonni Amaaraa weerara lafaa gara qabiyyee hawaasichaatti taasisaniin ajjechaa buqqaatii fi saamicha lafaa gaggeessaa jiraachuun ifa gochuun miidhaan kun Karrayyuu irra ga'aa jiru cimaa ta'uu addeessa. Gochi gama hundaan hawaasa kana marfama keessa galchuun dhabamsiisuuf raawwatamu hatattamaan akka dhaabbatu waldaan hawaasa Oromoo Kanaadaa gaafateera. Gochi ummaticha irratti itti fufiinsan raawwatamuun kun sarbama mirga namoomaa mirga lubbuun jiraachuu ummatichaa kan mulqe waan ta'eef hatattamaan dhaabbachuu akka qabu kan gaafate waldaan hawaasa Oromoo kun dhaabbileen idila addunyaa mirgoota dhala namaaf falman miidhaa itti fufiinsan hawaasa Karrayyuu muddataa jiru xumura akka argatuuf dhiibbaa gama isaanii akka godhan gaafateera. Naannoo Oromiyaa godina Booranaatti roobni marsaa 5 osoo hin roobin ture hongee yeroo dheeraa booda dhufee rakkoo caaluuf isaan saaxiluu jiraattonni BBC'tti himan. Sababa uumamaatiif namtolcheetiin yeroo dheeraaf osoo hin roobin turuun ni beekama. Haaluma kanaan hongeen Boorana muddateen hawaasni horsiise bulaa horii hedduu dhabeera. Kan lubbuun hafanillee waan miidhamaniif wayitaa roobni dhufu irraa hafuu hin dandeenye akka jiraattonni jedhanitti. Loon, gaalli, hoolan, re'een, harreen hambaa hongee ta'an rooban dhuman re'oota hedduu lolaan fudhatee bade jedhan jiraattonni. Bokkaan yeroo dheeraadhaaf adda citee waan tureef uummanni ni rooba jedhee hin eegne. Ta'us rooba guddaatu roobe. Kanaanis wal qabatee rakkoon amma itti jirru kan duraa caalaa ni ulfaata. Deeggarsallee kan duraa caalaa nu barbaachisa jechuun jiraattonni BBC'tti dubbatan. Gama mootummaan xiyyeeffannaan guddaan kenname gama lolaa ittisuun uummanni bishaan bakkee keessa yaa'ee horii miidhu kuufatee akka itti fayyadamu gargaaruudhaan hojjechuu akka qabus dhaaman. Roobni amma roobaa jiru bishaanuma fida malee nyaata namaaf hin fidu. Kanaafuu roobeera jedhanii uummata kanarraa gargaarsa dhaabuun sirrii mitis jedhan. Himanni aangawoota siyaasaa fi qondaalota waraana TPLF irratti dhiyaatee ture ka'e. Humni aangawoota siviilii fi qondaalota waraana TPLF irratti banamee ture akka ka'u murtaa'uu ministeerri haqaa Itoophiyaa beeksise. Himanni kun sababa waraana mootummaa federaalaa fi TPLF gidduutti gaggeeffamaa ture wal qabatee kan banamee turedha. Waraanni mootummaa federaalaa fi TPLF gidduutti waggaa 2 gaggeeffame lubbuu namoota hedduu gaaga'e. Qaamoleen lamaan Piriitooriyaatti waliif mallatteessaniin xumura argatee jira. Kanumarraa ka'uun naannoo Tigraayitti mootummaa yeroo ce'umsaa hundaa'ee walitti dhufeenya qaamolee lamaanii fooyya'aa jira. Aangawoonni siyaasaa fi qondaalonni waraanaa olaanoon TPLF himanni isaanii akka ka'u godhamuunis waliigaltee nagaa qaamoleen lamaan waliif mallatteessan bu'uura godhachuuni. Ministeerri haqaa fuula miidiyaa hawaasaa irratti akka ibsanitti himanni kun gara fuulduraatti haqa yeroo ce'umsaatiin kan ilaalamu ta'uu ibseera. Egaan kabajamtoota dhaggeeffattoota fi daawwattoota keenya oduu raadiyoo sagalee bilisummaa Oromoo har'aaf qabannee dhiyaanne asirratti raawwannee jirra. Biilee keenya biroo afaan waliin turtii gaarii isiniin jenna. Hordoftoota keenyaa kan hordofaa jirtan kun sagalee bilisummaa Oromoo sagantaa afaan Oromooti. Qophii keenya oduudhaan eegalee ammallee akkuma itti fufetti jira. Roorroo Oromoota Karrayyuu irratti hidhattoota mootummaan raawwatamaa jiru irratti gabaasni qindeessanne kunootti.
Karri hayyuu har'allee dararaa olaanaa jala jira. Mootummaan mootummaa kan jedhamu yoo nageenya lammiilee isaa tikse qofa. Mootummaan Itoophiyaa nageenya lammiilee tiksuun hafee ofiisaayyuu nageenya hawaasaa jeeqaa lubbuu fi qabeenya uummata nan bulcha jedhuurraan miidhaa gahaa jira. Ajjechaan miseensota gadaa michillee Karrayyuu irratti hidhattoota mootummaatiin raawwatame yaadannoo yeroo dhiyooti. Haftee miseensota gadaa kanaa kan ta'e ajjechaa yeroo darbirraa kan hafee ture abbaa gadaa Hawaas Maatoo Boorraa dhiyeenya kana weerara humna finxaaleeyyii Amaaraa Faannoo jedhamu lafa Karrayyuu irratti geggeesse keessatti rukutamee madaa'uudhaan irraa hafuu dadhabee akka lubbuun darbe Addis Istaandard hawaasa Karrayyuu keessaa nama tokko wabeeffachuudhaan gabaasa isaa torban darbee keessatti addeessee jira. Dararaan hidhattoota mootummaan lammiilee keenya Karrayyuu irratti raawwatamus ammallee ittuma fufee jira malee waan irraa dhaabbate hin jiru. Miseensa tuuta gadaa michillee warra waraanni mootummaa dhiyeenya reebicha hamaa irratti geggeesse lakkoofsi isaanii muraasa miti. Namoota reebichi kun irratti raawwatame keessaa jaarsaa haga daa'imaatti kan hanga dhiigni afaanii funyaaniin bahutti tumaman, dubartiin ilmoo harkaa qabdus mana gumnaa kottuu ba'e jedhamtee qawween irratti dhukaafamuun ijoollee xixiqqoo hunda fudhatanii baqatuun akka muka bulan taasisamanii jiru. Ijoolleen dhukaasa qawwee baqatanii badanis ganda biraa keessatti uummanni qabee of bira bulchaa jira. Dirqamni mootummaa silaa lammiileen jeequmsaa fi yaaddoo tokko malee akka jiraataniif wabii tolchuu ture. Akka carraa ta'ee biyyi kun addatti ammoo Oromoon kanaan hin milkoofne. Hireen Oromoo Karrayyuu sirna kana jalatti akkuma Oromoo bakka dhibii qe'ee isaa keessatti salphifamuu, doorsifamuu, jumlaan ajjeefamuu, jumlaan hidhamuu fi kabaja dhabanii salphifamuu erga ta'ee bubbulee jira. Gochi hamtuun kun ammallee Karrayyuu irraa hin dhaabbanne. Karri hayyuu erga hidhattoota mootummaan goolamuu eegalee bubbuleera. Ajjechaa fi reebichi, hidhaa fi dararaan akkasumas manaaf qabeenya isaanii kaan saamameera, kaan ammoo ibiddaan barbadaa'eera. Ilmaan Oromoo reebichi hamaan irratti raawwatame keessaa muraasni kan maqaa isaanii argan Boruu Jiloo Borrayyuu hospitaala kan jiru, Boruu Diimaa, Balullee Gurraacha Dhaddachoo, Roobee Qumbii Boruu, Shittoo Qumbii Fachaal, Boruu Mi'eessoo Boruu, Shittii Bulgaa Hawaas, Roobee Boruu Arroollee, Abdii Godaanaa Boruu, Jiloo Maatoo Jiloo, Maatoo Jiloo Daadhii, Taayyee Boosat Jiloo, Ilaal Goosaa Fantaallee, Guutoo Jiloo Fantaallee, Guyyoo Arroolee Boraayyuu, Roobaa Hawaas Matoo, Boruu Hawaas Matoo, Rukeessa Matoo Borraa, Roobee Bulaa Jiloo, Halkoo Roobaa Hawaas, Eelee Dilbii Xarroo, Gallee Habukkoo Carcar kanneen jedhamanidha. Namoota kanneen keessaa namni lama carraa hospitaala dhaquu argatanis Gobbuu Hawwiil Borayyuu reebicha irratti raawwatameen akka du'an beekuun danda'ameera. Boruu Jiluu Borayyuu garuu ammayyuu yaalarra kan jiru yoo ta'u, warri hafan haalli jiru ammallee rakkisaa waan ta'eef daa'immanii fi horii akkasumas qe'ee gadaa dhiifnee deemurraa duunee jiraanneen asumatti nuuf haa ta'uu jedhanii achuma qe'ee gadaa akka jirantu hubatan. Qe'ee warra gadaa qe'ee ulfooti, qe'ee safuu qabuudha, qe'ee kabajaati, warra safuu beekan biratti. Namoonni kun hedduun bara 2021 yeroo abbootiin gadaa jumlaan hidhattoota mootummaan ajjeefaman moojootti hidhamanii nyaataaf bishaan malee torban turanii fi achitti lubbuun nama tokko biraa duuteedha. Warra guyyaa sana afaan boollaa du'arraa ga'ee rabbiin hambise har'a maaliif jiraatan? Maqaa warra gadaa jedhu akkamitti jiraata jechuun ammas irra deebiin gochaa diinummaan guutame kana waraanni mootummaa nu irratti raawwate jechuun hawaasni Karrayyuu kulkulfatee dubbataa jira jechuun odeessi nu dhaqqabe ifa godha. Walumaa galatti qe'een Oromoo kaabaa kibba bahaa dhiyaa waraana mootummaa bilxiginnaan bobbaaseen nagaa dhabee goolamaa jira. Kan Karrayyuu mudates kanuma. Waraanni kun bakka hundatti qe'ee Oromoo weeraree aadaa fi safuu hawaasaa cabsee akka sabaatti Oromoo salphisaa jira. Qe'ee Oromoo nagaa dhorkee ganda hundatti boo'icha galchee jira.
qe'ee irraa buqqisuu, manaaf qabeenya walitti gubuu, lubbuu baasuu fi hidhaan gidirsuun hojii guyyaa guyyaa waraana mootummaa PP ta'ee akka jiru ragaa dhiyeessuuf guddoo nama hin rakkisu. Uummanni nagaan meeshaa maleeyyii fi hidhata siyaasaa hin qabne jiruuf jireenya isaa guyyaa guyyaa mo'achuuf fiiggatu cubbuu fi dabaan yoo miidhamu haalaan gaddisiisa. Carraan Oromoo sirna kana jalatti kana ta'ee jira. Bu'aan Oromoon sirna kana jalatti argate kanaan ala waan biraa tokkollee hin jiru. Oromoon akka sabaatti ajjechaa fi dhiittaa mirgaa isarratti raawwatamaa jiru kana callisee walirratti ilaaluurraa waliif birmatee sagalee waliif ta'uudha qaba. Rakkoo bara baraa jalaa ba'uuf tokkoomee yoo falmate malee egereen isaa rakkoo hamaa jala galaa jira. Maa irratti wanni jennu yoo jiraate Oromoon biyya keessaa fi alaa ilmaan Oromoo karrayyuu sagalee dhaban kanaaf akka sagalee taatan dhaammanna. Horaa bulaa. Chasaroba, robu malenga dumo chasomni kiya. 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 Gama tole, chasaroba, robu malenga dumo chasomni kiya. Take makanatti tole chasaroba, robu malenga dumo chasomni. Yadarga go warra wanchi chasaroba, robu malenga dumo chasomni. Sirbi me follo matochi chasaroba, robu malenga dumo chasomni. Chasaroba, robu malenga dumo chasomni. Chasaroba, robu malenga dumo chasomni. Roof of Aganangal, roof of Aganangal, roof of Aganangal, roof of Aganangal. Agole aga, agole aga, Aganangal, Aganita deda, Aganangal, Aganita deda. Agole aga, agole aga, Aganangal, Aganita deda, Aganangal, Aganita deda. Jille godane gandil mate so, Aganangal, Aganita deda. Gaddar berra sa dure si wenso, Aganangal, Aganita deda. Jille godane nama godan sisa, Aganangal, Aganita deda. Muni sodate nama sodachisa, Aganangal, Aganita deda. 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 Dabale dabo manda wanne, dabale dabo manda wanne, dabale dabo manda wanne, dabale dabo manda wanne, dabale me marre manda wanne, dabale dabo manda wanne, ilman korma bifa manda wanne, dabale dabo manda wanne, wayan sitti imamanda wanne. Dabale dabo manda wanne, dabale dabo manda wanne, dabale dabo manda wanne, wanne dabale manda wanne kichala manda wanne gudure manda wanne malkako manda wanne kichala manda wanne dabale jenna kecha wanne gudure jenna kecha.
jenna kecha wanne malkako jenna kecha dabballe dambo manda wanne dabballe dambo manda wanne kichalla manda wanne dalatu manda wanne malkako manda wanne gudure manda wanne dabballe manda wanne dabballe jenna kecha wanne kichalla jenna kecha wanne dalatu jenna kecha wanne gudure jenna kecha Hordoftoota keenya qophii keenya xumuraarra geenyee jirra. Innis gaaffiif deebii waadaa miidiyaan haala yeroo irratti obbo Ibsaa Faayisaa waliin taasise yuutuubii miidiyichaa irraa kan arganne kutaa jalqabaa ta'a itti dhiyaadha. Ashama akkam jirtu dhaggeeffattoota fi daawwattoota waadaa miidiyaa kan isin dhaggeeffachaa fi daawwachaa jirtan waadaa miidiyaadha. Dhimma yeroo irratti haala yeroo irratti keessummaa qabadhe dhufeera. Keessummaa qofaana naannoo sa'aatii tokko ta'uuf marii goonaa amma xumura sagantaa keenyatti akkasiin faana turtan abdii qabnaa. Obbo Ibsaa Faayisaa faana marii roga abduu goona. Baga nagaan dhuftan obbo Ibsaa. Atillee baga nagaan nu eddee ulfaadhuu naaf yeroo keetiifis. Baay'ee galatoomaa obbo Ibsaan nama qabsoo Oromoo kana keessatti umurii isaanii yeroo dheeraa keessatti turanidha. Dhimma siyaasa Oromoos gadi fageenyaan beekuu dhimma kana irratti haasofna waan Oromoo irratti keessumaa dhimma yeroo irratti haasofna waan ta'eef nu hordofaa jechaa mee kallattii waan gara marii keenyaatti seenna obbo Ibsaa. Giddu kana haasaa tokko tureera. Koyil Gammachuu Ayyaanaa miidiyaa irratti yeroo darbe waan dubbate tokko qaba. Isa wajjin wal qabatee ololli garaagaraa iliitii warra Habashaa kana biraatii ka'aa jiru tokkotu jira waa'ee walabummaa Oromoo wajjin wal qabatee. Akkasumas immoo dhimmoota garaagaraa irratti Ameerikaa irratti dheengaddaa Giraand Amaaraa konvenshin jedhu tokko qopheessanii achirratti waan Oromoo arrabsu tokko yeroo isaan dubbatan dhagaa turre. Yeroo darbees akkasuma torbee lama duraa Shaalaqaa Daawit Waldogorgis namni jedhamu nama yeroo dheeraa impaayera sana keessatti bifa garaagaraatiin tajaajilaa nama turedha. Oromoos nama arrabsaa ture. Shawaan kan keenyadha, Wallaggi kan keenya nama dubbachaa ture tokkotu. Innis akkasuma qophii wayii qopheessee achirratti Oromoo abaaraa ture. Innis bifa wal hubannaatiin alaaf keessaanii wantoonni Oromoo irratti akka duula gaggeessuu wayii tokkotu mul'ata waan ta'eef isin kanarraa maal hubattan maal argitaniitu kan jedhu tokkoon isin gaafachuu barbaade. Kaleessas akkasuma mootummaan naannoo Amaaraas walgahii tokko karaa televizyiiniidhaan kallattii maal darbu tokko irratti akkasuma waan Oromoo abaaru tokko hawaa yeroo isaan dubbatan argina. Inni kun dhaabota siyaasaa garaagaraa qofatu hin ta'in dhaabni siyaasaa akka PP'tti biyya bulchaa jiru irraas wal qaba. Isaan dabalatee jechuudha. Sirna sana keessa sirna sana nama bulchaa hin jira jedhu dabalatee dhaabotiin garaagaraa biyya alaa kun jiranis kan biyya keessa jiran keessumaa kan akka Izeemaa fi Abinis gara gamtoomaatti waan dhufan fakkaatu yookiin immoo waliin hojjennedhanii dheengadda yeroo isaan ibsa waloo baasan tokko argineerra. Kun hundi duula Oromoo irratti taasifamaa jirudha. Duulli kun maalirraa ka'ee maaliif immoo saffisa hamma kanaan as ba'uu danda'e kan jedhu tariiti araaramuu mootummaa federaalaa fi TPLF ta'uu mala immoo dallansu sanarraa kan ka'edha ta'inna seerraa. Inni kaan immoo Andargaajuu Tsiggees dabalatee torbee sadii dura ibsa tokko baasee ture. Abiyyi nu ganeera waan jedhu. Warri Izeemaas kan Dr. Biraanuu Naggaa gaggeessus immoo bifuma wal fakkaatuun dheengaddaa faana yeroo inni ibsa baasu argina.
Kana hunda gaafachuun finee ilaalu maaltu jijjiirame maaltu ta'aa jira hiriira siyaasaa jijjiiramaa jirutu jiramu baay'eedha kan jedhu ololichi maayirraa madda kan jedhu walumaa galatti akkasiin hubannaadhaaf itti seennu barbaadee itti ufaa obbo Ibsa. Baay'ee fayyaa ta'e ammas irra deebi'ee si galateeffachuun barbaada yeroo kanaa fi duraan dursaa utuun deebii kan deebisinii qabsaa'ota keenya warra nuuf jecha lubbuu jijjiirraa hin qabne wareeganii Oromoon akka jiraatu akka maqaan isaa dubbatamu warra godhanii yaadataa ammas yeroo ammaa keessatti mana hidhaa PP keessatti qabsaa'ota keenya rakkataa jiranii dhukkubsataa jiranii hiraaraa jiranii yaadataa ammas itti dabalee namtolcheedhaa fi gogiidhaan uummata keenya beelaan harcaa jiranii keessattuu naannoo Booranaa keessatti isaaniin illee yaadataatan maree kanatti seena jechuudha. Egaa deebii gabaabsee on deebise malee dubbiin isaa hin dheerata. Wanti ammatti jiramu ololatu deemaa jira. Ololli kun maal yoo jennee mee jalqaba olollumti kunuu maal jennee xinnoo ishee irraa ilaallu. Ololli yaada tokko nam tokkeen yookaas immoo garsuun tokko yaada isaa ceesifachuudhaa fi yookaas immoo tarkaanfachiisuudhaa fi kan inni dhugaa xinnoo ishee itti dabalee yeroo tokko tokko immoo tasuma dhugaayyuu kan hin taane dubbii sobaa uumee yeroo inni facaasu jechuudha ololli. Ololli kun kan jalqabe har'a miti tureera. Olola kana immoo garsuu adda addaatu dhimma itti ba'a namni adda addaas dhimma itti ba'a jechuudha. Keessattuu impaayerrii yeroo babal'achuudhaa fi tarkaanfii godhaa ture olola kanatti dhimma ba'aa ture jechuudha. Lafa namaa timjii namaa yeroo dhiibaa ture. Warri amantiis olola kanatti dhimma ba'anii walirratti ololaniiru jechuudha. Keessattuu waldaan kaatolikii waldaa pirootestaantii irratti bara pirootestaantiin irraa cabee ba'e sana olola guddaa irratti oofaa turan jechuudha. Warri kooministii warra kaapitaalistii irratti olola oofaa turan jechuudha. Warri kaapitaalistii immoo kooministii irratti olola oofaa ture jechuudha. Walumaa gala ololli kun kan jalqabee dur warri Peershiyaa yeroo isaanii babal'achuu jalqaban irraa jalqabee warrumti kush immoo mootummaan kushis olola kanatti dhimma ba'eera jechuudha. Isaasittis warri Roomaa, warri Impaayerrii Turkii, isa boodas immoo Ingiliziin yeroo babal'atetti ololatti dhimma ba'eera jechuudha. Egaa walumaa gala ololli fakkeessanii dhugaa micciiranii yaada sana gurgurachuu jechuudha. Yookaas milimmilchanii nama afaan fajjeessanii dubbii fudhachiisuu barbaadan sana fudhachiisuu jechuudha. Kanaaf ololli qawwee caalaayyuu namas madeesseera, biyyas mancaaseera, biyyas balleesseera. Ololli kun immoo akkuma dhugaayyuu ta'ee seenaa irrattis galmaa'ee saba tokko akka inni namaa gadi ta'ee fakkeessuudhaanii yeroo inni hamilee namaa tuqee surri yaadi namaa tuqeetu baay'ee mul'ataa ture seenaa keessattis jechuudha. Walumaa gala ololli warri Habashaa kun kan jalqaban har'a miti. Gara waggaa 600 ga'eera amma nurratti erga deemuu jalqabe. Yeroodhuma gadi babal'achuu jalqabanii irraa jalqabee ololli kun nurratti jalqaban jechuudha. Olola kana ololli kun egaa ittiin lafa namaa fudhachuudhaa fi ittiin qabeenya namaa dhaaluudhaa fi timjii namaa dhiibuudhaa fi eenyummaa nama balleessuudhaa fi iddoo sana immoo ofii ofiitii qabachuudhaa fi kan oofaa turanidha jechuudha. Har'allee kanuma irratti hirkatanii kan isaan oofaa jiran jechuudha. Walumaa gala ololli bara durii sana afaaniin haasa'amaa ture. Bara immoo jaarraa 19ffaa keessa immoo waraqata irratti barreeffamee TV irratti raadiyoo irratti dabarsamaa ture jechuudha. Har'a bara kana garuu
san birayyuu darbee imeeliidhaanii, yuutuubiidhaanii, waatsaappiidhaanii, karaa elektirooniksii jechuudha, weebsaayitiidhaanii, battalatti faca'uudhaanii waan ganama hojjetame galgala addunyaa kana waliin ga'ee bula jechuudha. Bara kana elektirooniksiidhaanii faca'a jechuudha ololli. Warri Habashaa kuni har'allee olola akkuma kaleessa nurratti ololaa turan sana har'allee nurratti ololu jechuudha. Kaleessa maal ololaa turanii? Ololli kaleessa ture biyya kana nutuu akka inni midhaan nyaatu, akka inni uffata uffatu, akka inni lafa qotuyyuu kan barsiise nutuyyuu nama godhee nuyi sanyii Solomoonii nuyi mootii taanu malee biyyi jiraachuu hin danda'u, biyyi hin diigamaa. Keessattuu Oromoon immoo galaana Hindii keessaa ba'ee yoo bulchine malee biyyi Itoophiyaa kun amma hin diigamaa kan jedhu kana qabataniitu kana ololaa turan jechuudha. Amma har'allee kanumaan deemaa jiru jechuudha. Har'allee waanuma sana fakkaatu fakkeenyaaf yeroo namni afaan Oromoo dubbatu masaraa Minilik seene kunoo ilma abbaa gadaatu masaraa seene jechuudhaan olola hin taane oofuudhaanii nama amma tokko burjaajeeffameera jechuudha. Har'allee maaltu deemaa jira? Sanumatu deemaa jira jechuudha. Sanumatu itti fufee jira. Har'allee isuma har'aa kana ofii isaaniitii ajjeesanii ofii isaaniitii buqqisanii kana wabootu buqqisee yookaas immoo Oromoo tokko godhe jedhanii walumaa gala Oromoo maqaa dheessuudhaa fi maqaa xureessuu itti fufanii jiru jechuudha. Kanaaf egaa ololli bara kanaa kan inni adda ta'e waan sababii elektirooniksiin deemuufitu dafnee waan dhageenyuuf haaraa nuti ta'e malee jarri kun ololumaan as ga'an. Seenaan jirre uumanii, ajandaan jirre tolchanii, dhugaan jirre dhugaa godhanii fakkeessanii himuudhaan nama fudhachiisuudhaan, addunyaa fudhachiisuudhaan kunoo bara kana ga'an jechuudha. Amma garuu qabsoonis keessattuu uummatii Itoophiyaa, impaayera Itoophiyaa kibba jiru kuni qabsoo waan itti fufee fi qabsoo kanaanii amma tokko saaxilaa jira jechuudha. Amma tokko dirree baasaa jira jechuudha. Isa kanammoo maal jechaa jiru? Hilluwinnaa keenya tuqamee, eenyummaa keenya tuqamee, badiisarra jirraa, badaa jirraa. Kanaaf taa'uu hin qabnu. Ka'aatii duulaa jedhanii duula labsaa jiru Oromoo irratti. Sababiin isaan Oromoo irratti xiyyeeffatanis tokkoffaa lafumti irratti wal lolan iyyuu gaafa Afrikaati. Lafa Oromooti, qabeenya Oromooti. Albuuda lafa keessa jiru humna namaa saamuudhaa fi isarratti lolli deemaa jiru gaafa Afrikaatti jechuudha. Kanaaf isarraa waan isaan buqqisu hundumtuu waan hilluunnaa isaanii jechuudha. Waan namummaa isaanii, eenyummaa isaaniitti dhufe jechuudha. Kanaaf amma eenyummaa keenyatti tuqame iddoo taayitaa dur qabaataa turre gad dhiifne. Kanaaf isa durii sana deebifnaa jedhanii mootummaa isa durii sana, isa abbaa lafaa sana, abbaa garbaa sana deebisuudhaaf jibbaata gochaa jiru jechuudha. Ololaa jiru jechuudha. Keessaaf alaan ololaa jiru jechuudha. Ololli kun walitti hidhata. Tokko waan qophaa deemu hin jiru. Hundi isaa walitti hidhata. Maqaa namoota kakaafteetta maqaa isaanii tokko tokko nu dha'uun barbaachisu. Hundi isaanii ololli kun walitti hidhata. Ololli kun maaliif deemaa kan jennu taane deebisanii Oromoo qabatanii, lafa Oromoo qabatanii, Oromoo farda godhanii gulufsiisuu barbaadu jechuudha. Kan isaan barbaadanii, kan isaan deemaniif jechuudha. Olola kana yoo hin jabaata malee ololli kun waan dhaabbatu hin fakkaatu. Amma bara kana immoo keessattuu bifa waraanaan hoogganameen keessattuu faannoo garsuu jedhamu, garsuu shiftaa shoror keessaa ajjeesaa morma muraadhaanii yeroo ammaa kana isa hidhachiisuudhaanii warri ala jiran kunis DC Guraayil kan jedhamu amma deebi'ee immoo jaarmaa Amaaraa ta'ee as ba'ee amma dhiyoo kana DC'ttis walgahii godhee duula Oromoo irratti labseera jechuudha. Innis karaa isaatiin amma humna isaatiitti duula Oromoo irratti labseera jechuudha. Hundumti isaanii waliigala nam-tokkeen isa ta'uu, jaarmaan isa ta'uu kan isaan deemsisaa jiranii Oromoo irratti xiyyeeffatanii Oromoo irratti ilaalloodhaan iyyuu garaagarummaa yoo qabaanne keessattuu PP'n Oromoo keessa jiruu fi yookaas OPDO'n Oromoo ta'ee fi adda bilisummaa Oromoo fi KFO fi kan biraan kan
jaarmaa siyaasaa keessa iyyuu hin jirre hundumaa walitti dabalanii Oromummaa kan jedhu. Oromummaa kana balleessinaa, Oromoo balleessinaa kan jedhuuni kanaan olola kaasanii deemaa yeroo jechuudha. Olola kana tuffachuun hin barbaachisu. Ololli kun yeroo inni qawweetti jijjiiramee akkuma jedhan kana ammayyuu leenjiitti fufanii jiranii karaa Shaabiyaa kana gargaarsa argatanii achitti leenjifamaa jiranii. Achi as deebi'anii olola kana hojiirra oolchuudhaaf yeroo isaanii itti seenanii fagoo hin jiru. Kanaaf uummati keenya kana beekee kanarratti dammaqee utuun tuffatiin inni biyya keessa jirus of eeggannaa guddaa godhee keessattuu kan isaan dhaadatanii Oromoo Walloo irratti achirratti jalqabaniiru. Already iyyuu isatti aanee Matakkalii, isatti aanee Darraadhaa, isatti aanee Wallaggasii karaa Horroo Guduruu kanaa karaa Abbayyaanii ce'anii rukutuudhaanii saamuudhaanii kana egaa kanarratti xiyyeeffatanii jiranii kanarratti dhaabbatu kanarratti hin dhaabbatan. Warri kaani Finfinnee kanaa Finfinneen iyyuu biyya biraadha. Yookaas an Ortodoksii gochuufis ijbaata godhanii ta'uu dide dubbiinsa. Maaliif Ortodoksiin biyya jedhanii haasaa turan. Ortodoksiin biyya akka Vaatikaanii tokko Ortodoksiidhaa fi lafa muranii kennanii Ortodoksiin qofaan kan achi jiraatee gibira uummata Oromoo irraa funaannatu wayii tokko tolchuudhaaf ijbaata godhaa turan bara dheeraa kana. Killil jedhamee Ortodoksii kennamee ture Finfinnee dhumtiiwwan tokko amma waraana addunyaa lammaffaatti killilii ture waldaan kan biraan amantii kan biraan achi ijaaramuu hin danda'u ture. Akkuma Vaatikaanii godhanii deemaa turanii garuu waraana addunyaa lammaffaa irratti Ameerikaaniinis, Faransaayiniis, Ingiliziinis isin amantii dhiibbattu amantii biraa hin simattanii kanaaf isin gargaaru dha Haile Sillaasee ati mallatteessitu malee isin gargaaru jennaan Haile Sillaaseen Finfinnee keessatti amantii hundumaayyuu nan eeyyama jedhee garba gurguraas nan dhaaba jedhee kana lamaan mallatteesseeti kan inni gargaarsa argate jararraa kanaan gargaaran jechuudha. Kanaan Vaatikaan ta'uu hafte Finfinneen malee silaa Vaatikaan taatee Ortodoksii qofaan kan keessa jiraatu ta'ee hafa ture. Ammallee sanatti deemaa jiran jechuudha. Finfinnee biyya biraa godhanii Oromiyaa irraa adda godhanii akka biyya biraatti innummoo kan Ortodoksii Amaaraa kan ta'e godhanii as baasuudhaaf ijibbaata gochaa yeroo jechuudha. Kun hundumtuu ololaan deema jechuudha. Ololli kun dhibba keessaa 99 soba. Dubbii sobaati jechuun maal jechuudha? Harreenii gaanfa qabdii ka jechuuti. Harreen gaanfa qabdii ka jechuuti dubbiin isaanii kun. Maaliif? Dubbii qabatamaa dubbii dhugaa miti. Oromoon alaa dhufee, uummati kibbaa kunis alaa dhufee, nuyi biyya kanaa waggaa 3,000 olii kan bulchaas ture, kan qabatee jiru, isaan dhufanii naannoo qubsiisee jedhanii dubbii ololaa kana dhugaa godhaniiti himataa jiru. Kara biraadhaan immoo nuumtu alaa dhufneedha. Nuumtu alaa dhufnee Saawuz Yemen irraa, Saawuz Arabiyaa irraa as ceene moototi isaanii immoo biyya Israa'el irraa sanyii Solomoontu as ce'e jechuudha. Isaanumtuu alaa ceene immoo jedhu gar tokko yoo himatan. Garuu seenaan lafarra jiru ummati biyya sanaa Oromoo dabalatee Sidaamaan, Hadiyyaan, Kambaataan, Sumaaleen, Affaar hunduu ummata jiraataa biyya sanaati. Ummata kush ummata duriiti. Ummata kun ummata Nuubiyaa wajjin hidhaa qaba jechuudha. Seenaan isaanii yoo qoratame har'allee taanaan uffati isaan uffatan, nyaati isaan nyaatan, waan isaan godhan hundumtuu waan warri Nuubiyaa bara sana godhaa turanii wajjin wal fakkaataa jechuudha. Jarri kun waliin nagadaa, waliin jiraataa turan bara sana. Kuni waggaa 8,000 ol jechuudha. Dhaloota Kiristoos durayyuu waggaa 400 ol jechuudha. Kanaafi ololli isaanii kun bakka bakkatti dhugaa fakkaatee namooti hin beekne namooti afaan fajja'u isa fudhatee dhuguma jedhee fuudhee odeessuu danda'a. Bara kana garuu waan miidiyaanis hunduma keenyaaf argamee jiruu fi Oromoonis sabi kibbaas kanatti akkan afaan fajjoofne bara kana immoo Oromoo irratti qophaa isaanii yaalanii dadhabanii saboota kibbaa kanaa kakaasaa jiran Oromoo irratti. Keessattuu akka Guraagee kanaa akka Sidaamaa, akka warra Gambeellaa kana Oromoo irratti kakaasaa jiran. Uummati kun gowwoomuun isarra hin jiraatu.
warri finxaaliyiin Amaaraa kuni sirna durii sana deebisuu barbaadu. Isaanuu garba turan nu wajjin jechuu kooti. Warri kibbaa kuni uummati kibbaa kuni hundumti keenya gabrummaa keessa turre gabrummaa keessaa bahuudhaaf qabsoo godhaa jirra malee gabrummaa Amaaraatti deebi'uudhaaf miti. Kanaaf gowwoomee olola isaanii dhaggeeffatee Oromoo irratti harka isaa kaasuun isarra hin jiru jechuudha. Oromoo wajjin bara 60 ol kan ta'u wajjin jiraate jechuudha. Wal fuudhee, walitti heerumsiisee, wal gargaaree, walii dirmatee, wal lolallee immoo waan xixinnoo ollaan iyyuu wal lola, obboleeyyan iyyuu wal lolu, maasii irratti, dheechisa irratti, bishaan irratti walitti bubuun ilma ture. Walitti bubuun jiraata nama jira, gara fuulduraatti ilma jiraata. Garuu lola walitti ba'anii wal lolanii isaan ittiin aangoo isaaniitti deebi'uuf jedhanii uummata kakaasan kana uummati kamiyyuu fudhatee wajjin deemuun isarra hin jiru. Uummati Guraageesii bilisummaa isaa hiree mataa isaatii fi isaatiin murteeffachuu nuyyuu hin deeggaraas turre, kan kamiyyuu deeggaraa turre, kan Eertiraa deeggaraa turre, kan ollaa keenyaa dhiisii. Kanaaf uummati kun ololanni fudhatee ka'e kana uummati biyya sanaa adda baafatee beekee akka ittiin afaan fajjaa'ee ammas dhiiga kan biraa dhangalaasuutti akka hin deemne amma dura uummata Tigraay irratti akka malee sababii TPLF'n qabatanii uummata Tigraay uummata nagaa jiraatu warra amantiituu nafin dubartooti ulfiituu nafin ijoollee xixinnoon nafin jaarsituu nafin duguggii sanyii irratti geggeessaa turan waggaa 3 darbe kana isa kana amma gara Oromiyaatti as naannessaa jiranii Tigraay irratti illee deebisanii duuluun isaanii hin oolle waan oolumti. Qopheen isaanii amma Tigraayii fi Oromiyaa irratti duulu waan ta'eef egaa ololli kun waan dhaabbatu miti gara fuulduraatti uummati keenya olollii fi waa dhaadhessuu fi waa gurgurachuu yookaas immoo waa himachuu waa barsiisuu fi olola sobaa kan adda baafachuu danda'uun baay'ee barbaachisaadha. Kanaaf ololli irra guddaan isaa 99 sobaan dubbii sobaati jechuudha. Dubbii sobaatiin waa tokko yaada sana gurgurachuudhaaf yookaas immoo yaada sana nama fudhachiisuudhaaf waan uumamee dhandholamee faca'uudha jechuudha. Kanaaf olola kana uummati Oromoo beekuudha qaba. Keessattuu finxaaleeyyiin Amaaraa kun nama wajjin wal qixxaatanii jiraachuu, nama wajjin wal qixxaatanii buluu waan hin feenee fi olola akkasii kana tolchanii nama warra kaan bulguu godhanii ofii isaanii immoo kunoo gubbaa sana samaayii sanarraati Waaqayyo isaan bulchuudhaaf akka waan ergeetti kan isaan dhiyeessan kana uummati fudhachuun isarra hin jiru. Isaanuma kana yoo xiinxaluutu isarra jiraata. Isaanumti kun yoom dhufanii eessaa dhufanii afaan isaanii eessaa dhufee eenyu isaanumtu uummati isaanumayyuu duddubbee isaanii sakatta'e ilaalee dubbii isaan odeessan kana waggaa 150 kan ittiin dhimma ba'an kana harkaa fudhachuu didee harka fashalseessee impaayera kana silaa'uu diigamaa jirti. Impaayerri kun diigamee mootummaan uummataaf uummataan filamee deebi'ee ijaaramuu qaban siin jedhaa. Yeroo biraatti deebinee haasa'uu dandeenya. Kanaaf ololli jara kanaa walirraa hin dhaabbanne waggaa 600 fi kanumatu deemaa jira. Nama irratti hin ololu, qabsaa'ota irratti hin ololu, jaarmaa Oromoo irratti hin ololu, biyya Oromoo irratti hin ololu, eenyummaa Oromoo irratti hin ololu, waan isaan irratti hin ololle hin jiru. Kanaaf kana namni dhaggeeffachuun isarra hin jiru. Surri yaada isaa jijjiiruun isarra hin jiru. Inumaayyuu Oromoon yeroo kana siyaasaadhaan utuu hin daangeffamiin, baddaa gammoojjiin utuu hin daangeffamiin, gandaa fi gosaan utuu hin daangeffamiin yeroo ammaanaa wal bira dhaabbatee olola kana ofirraa cabsuudhaa fi hidhatee ka'uutu isarra jiran jedhaa. Maaliif ololli kun Oromoo irratti xiyyeeffate malee Oromoo warra siyaasaa qofas miti. Oromoo siyaasaa kana keessa jiru qofas miti. Oromoof Oromummaa irratti xiyyeeffate uummata kana lafa sanarraa xaanii fixanii laficha fudhachuu barbaadu kana yaadi isaanii. Kanaaf Oromoonis kana hubatee wal bira dhaabbatee olola kana ofirraa qolachuudha qaba. Ololliin qolatama. Qolatamee jennaan eessayyuu dhaquu hin danda'u. Yoo qolatamuu didee qofa kan inni dhugaa fakkaatee as ba'ee dhugaa ta'ee uummata keessatti gaaga'ama guddaa fidu malee yoo qolatame eessayyuu ga'uu hin danda'u. Amma immoo egaa Oromoon warri ala jiranis warri keessa jiranis olola kana ofirraa qolachuudhaaf qophaa'uu qaban ofirraa qolachuu qaban utuu cal jedhanii hin dhaggeeffatin. Yoo cal jettee dhaggeeffatte akka nama fudhatteetti fudhatama jechuudha. Kanaaf
olola kana qolachuu barbaachisa jechuudha. Sobsiisuu barbaachisa jechuudha. Saaxiluu barbaachisa jechuudha. Qullaa dhaabuu barbaachisa jechuudha. Kanaaf egaa itti deebinee haasa'uu dandeenya dheeressensi fayyaa ta'e ulfaadha. Egaan kabajamtoota hordoftoota keenyaa sagantaan keenya har'aaf qabannee dhiyaanne asuma irratti goolabamee jira. Qophiilee keenya hordofuu keessaniif galatoomaa jenna. Sagantaa dilbataan haga walitti deebinutti nagaaf fayyaa keessanuuf jiraadhaa. Injifannoo uummata Oromoof.